Dhaggeeffattoonni oduutiin jalqabaanii mani maree ministeerota Itoophiyaa walga'ii rifachiisa artaayin labsiin yeroo muddamaa ajajaaf labsamee jiru yeroo isa dursee akka ofii marii geeggessuun murtee dabarse. Hamza Hussein gabaas qaba. Waraana kaaba Itoophiyaatti jalqabee gara naannoo Amaaraa fi Affaaritti babal'ateen yeroo humnooti TPLF magaalota akka Dasee fi Kombolchaa qabachuun haga Shawaa Roobitti galanitti ture. Mootummaan Itoophiyaa labsii yeroo muddamaa akka labse. Labsiin yeroo muddamaa ji'a ja'aaf akka turuuf labsame kun balaa birmadummaa biyyaa mudate aggachuuf akka ta'e biyyattiin wayita sadaasa darbe keessa labsicha labsitu ibsitee turte. Akkuma labsichi labsameen ministeerri muummee Abiy Ahmad gara adda waraanaatti imaluun waraanicha hoogganuu eegalan. Humnoon TPLFis naannoo Amaaraa fi Affaar keessaa yeroo muraasa booda baafaman. Itoophiyaan labsii kana kaasuuf akka jettu ka ibsite wayita marii biyyaalessaa geggeessuuf haala mijeessaa jirtuttidha. Dhukaasa dhaabuu fi namoota siyaasaa hiikuun tarkaanfii dhibdee karaa nagaan furuuf mootummaan dhiyeenya fudhachaa jirudha. Ibsi waajjirri ministeera muummee har'a baasee rakkoon labsii yeroo muddamaa labsuuf dirqisiisaa ture yeroo ammaa waan jijjiiramee fi sodaa jirus adeemsa seera kabachiisuu idileen to'achuun waan danda'amuuf labsicha yeroo labsameef ji'a ja'a dursanii goolabuun barbaachisaa ta'e argameera jedha. Manni maree ministeerotaas labsichi osoo yeroon isaa hin xumuramin akka ka'uuf erga irratti walii galee booda akka ragga'uuf gara mana maree bakka bu'oota ummataatti qajeelcheera. Labsii yeroo muddamaa kanaan wal qabatee sakatta'insi cimaan kutaalee biyyattii hunda keessatti geggeeffamaa tureera. Namoonni hedduunis labsii kanaan wal qabatee hidhamaniiru. Mootummaan haalli waan fooyya'eefan labsii yeroo muddamaa kaase jedha. Ta'us lolli daangaa Tigraay fi Affaar irratti bifa haaraan ka'eera. Naannoon Affaar humnoonni TPLF daangaa ce'uun aanaalee isaa 4 weeraruun lammiilee buqqisuu himataa jira. TPLF birmadummaa naannochaa sarbaa waan jiruuf mootummaan federaalaa tarkaanfiitti deebi'uu qaba jechuun hoogganaan kominikeeshinii Affaar kaleessa dubbatanii turan. TPLF gamasaan humnoota naannoo Affaartu Eertiraa waliin ta'uun na weerare gargaarsa namoomaatti karaa cufe jechuun himate. Gama kaaniin ministeerri muummee Abiy marii diyaaspooraa biyyattii waliin taasisan irratti finciltoota Tigraay waliin mari'achuuf qophiin jiraachuu dubbachuu isaanii maddi oduu Associated Press gabaaseera. Associated Press miseensota diyaaspooraa marii irratti hirmaatan wabeeffachuun akka gabaasetti mootummaan Itoophiyaa waraana baatilee 15 ol lakkoofsise mariin xumuruuf qophiidha. Walgahii kana irratti hirmaachuu ka himan dura taa'an koree diyaaspooraa Ameerikaa Itoophiyaa obbo Masfiin Taganuu gama mootummaan waraana dhaabuuf fedhii cimaatu jira jechuun dubbatan. Maricha irratti ministeera muummee Abiy mariin ni jiraata fedhii biyyattiif dursa ka kenninu mariin sababaan deeggarame ni jiraata jechuun dubbachuu obbo Masfiin Associated Pressitti himaniiru. Mootummaan federaalaa Itoophiyaa amma dura waa'ee marii TPLF waliin godhamuuf adeemu kanaa ifatti wanti jedhan jiru. Garuu aangawoonni biyyattii garee shororkeessaa TPLF waliin mariin kamuu akka hin jiraanne dubbachaa turan. Gaazexeessaa Oromiyaa Broadcasting Network OBN Kataayee Seefuu Gurmuu eegee hidhame jitokon lakkoofsisuu maatiin BBC'tti himan. Haati warrisaa Aadde Xurungoo Ragaasaa Seefuun eegee hidhamee murtiitti guyyaa tokko don dhiyaatiin hidhaatti rakkachaa jira jetti. Akka inni itti qabame waa'ilkeen maatii olaanaatti himti. Akka inni ittiin qabame hojjetaa Adaamaa hojjetaa jireenya jechaadha. Sun taa'u nu bira jechaadha. Amma Adaamumaa nu gaafachuu dhufee daa'imni takka dhukkubsattee jechaadha. Dhufuun fi qabuun isaanii qixxumaa yeroo seenanii qabanirree poolisiin 2 seenanii kan qaban kafana seera qabeessatiin iyyuu miti kan yeroo dura nutti seenanii kafana akkanumaan taraa kafanaatti uffatanii seenanii hoo raawwatan obbo Seefuu si barbaanna jedhanii Seefuun jira ennaan hin jiran jedheeni Seefuu si barbaanna ati maalirra hojjettennaan OBN irra hojjedda miidiyaa mootummaatirra jedhee ati miidiyaa mootummaa gabaasuudhaan dhufne waan intarbii godhuu dhufte qabda gaazexeessaan gibbii kee jiru makiinaa tokkotu dhufe nuun jedhanii jedheen gibbii kee seennee raawwannee fattashuudhaaf mana kee seennee raawwannee fattashuudhaaf dhufne jedhee fattashii ana waan takka homaan irratti argitanii ani kanan hojjedhu mootummaadha fi ani maatii kootan laallachuu dhufe kanan dhufe ijoollee koo biraa seenanii manattis fattashanii waan hundaa isa ilaalanii waraqaa ittiin hojjetu hin qabaa safarkaa mattaawaqaa eenyummaa hin qabaa hin laalanii homaa irraa hin dhabanii ati GBS'dhaan si hordofaa turre ana GBS'dhaan hordofaa turtanii ani GBS'dhaan hordofamaa ture dhuguma balaa kanan uumu yeroo kanan ta'u ta'e yakkattan dhiyaadha karaa seeratittan dhiyaadha bilbila isaa yeruma san irraa fuudhanii raawwatanii cufanii qabanii raawwatanii deemanii amma sammumaan bilbila wayii barreessee raawwatee barreeffadhu naan jedhee naa kenne dhaabbata kootitti ammumaan tana battala kanatti naa bilbilii Seefuu qaban jedhiini yooma dhufassan maalluun jedhaseeti isaan kallattii waajjiruma keetirraa bilbilanii raawwatanii qabaa Seefuu nuun jedhanii
waajjira tiitirra. Olaanqitii kan keessatti shirri mataa isaati irratti hin xaxin hin jiru. Wanni isa hin godhin hin jiru. Ilma namaa dhiisitoo horiin badhee sanitti midhamu. Guyyaan aduudhaa halkan qorraa maal jedhee garuu ani isinitti ibsuu hin danda'u. Yookaan yakkuste yookaan baddaluste kara qaama seeratitti mana murtiititti nu deddeebisaa raawwadhaatoo waan isaa kana hadhaarraa qulqulleessaa addaan baasaa hin jee. Bakkaluma sanitti xurree deeme ijoollee sadi harka qabadhee san namni kun nama 7 horataa ofii wajjiniin jechaadhaan hojiin qabu ani ijoolleen guddisaa daa'imman sadi fishitiidha daa'imni takka xiqqisuudha reefu amata guutti ishii dugdatti baadhee ijoollee 2 harka qabadhee raawwadhee san godina dhaqee dubbise. Na jalaa dubbachuu hin dandeenye kan godinaatis deebinaan immoo battaluma sanitti jechaadha mindaan isaa battaluma sanitti nurraa dhaabbate akkatti dararama kanarra jirra. Hariyyaan isaa kan manidha Olaanqitti dhaqee gaafatee qabiinsi isaa yaaddessaa jedha haali inni kee jiruu fi shakkii qabameef akkanaan hima. Iddoo keessatti namni waajjira osoo hin ta'in yookiin immoo manadhaa osoo hin ta'in dallaan guutuudha. Sharaa waxxaree kun immoo uffata ofirraa baasee fa'aaduudhaaf jecha gubbaarra kaa'ee sharaa kan keessa bula giddi keessa guutuudha iddoo. Innaaf reen gaafiin tokko hin jiru mana murtiitti dhiyeessuu hin jiru abbaa kana namni siin jedhu hin jiru qabdima qabamtee machuma keessa galtee keessi jalliste. Waan ittiin shakkanii kana na gaafatanii kanaan si shakkine naan jedhanii yookaan immoo waa'ee kanaan qoratanii waan jedhee sitti hima jira. Hariiroo nama biyya alaa jiruu fi warra shaanii jedhamu kan hidhatee waliin qabdaa waan akkasiiti naan jedhanii kana garuu seef godhanii immoo maaragaa dhabanii san booddee mana murtiitti san dhiyeessanoo jallisee akkasitti keenyaadhe. Hidhama hojjeta isaanii kan ilaalchisuun OBN irdeebin argachuuf yaalii taasifnee hin milkoof. Itti aanaan daayireektara olaanaa OBN obbo Korre Shaanqullee hidhamuu isaa irraa kan jedha. Ifama waa'ee kanaa waan irraa beeknu hin qabnu. Jechuun ati dhuunfaadhaan hin beektu moo dhaabbati waa'ee isaa waan quba qabu hin qabu? Ani dhuunfaadhaan waan beeku hin qabu. Qaamni isa to'ate bakka biraa jira. Ani waa'ee kana keessa beekee waan sitti hin qabu. Waldaan gaazexeessitoota Oromiyaa Gamisaatiin hidhaasaa dhiyeen kan dhaga'uu fi qulqulleeffachaa akka jiran durtaan waldichaa Naziif Jamaal BBC'tti. Ijoolleen keenya baay'ee jira OBN keessa namni informii nu godhan jiru dheengadda dhaga'ee immoo ijoolleedhaa bilbileen ture naan kaasne Zinaabuu Faayis bilbileen ture haala isaa adda baafachuudhaaf bakka inni hidhamee jiru iyyuu hin beeknu ture amma Olaanqitii kan akka Olaanqitiitti hidhamee jiru iyyuu sumarraan nagaara malee. Dhimmi hidha gaazexeessaa kanarraatti deebii argachuuf bulcha aanaa Bosaatti ajaja poolisii aanaa Bosaatti bulcha godina Shaawaa Bahaa ajaja qajeelcha poolisii godina Shaawaa Bahaa erga deebiin bilbiluullee deebii argachuu hin dandeenye. Dhaggeeffattootni namoota gaggabaaboo addunyaa isaanii dhiyeessaa jalqabaan pireezidantiin Itoophiyaa Saalewarq Zawudii Dr. Silaashii Baqqalaa fi Jeneraal Baacaa dabalatee hoogganoota duraanii mootummaa fi muudama garaagaraa kennite. Ibsa galgala kan kenneen waajjirri isaanii pireezidantiin kun qondaaltota kan dabalatee namoota 27 fi muudama ambaasadarummaa kenne. Mootummaan naannoo Oromiyaa woboon manneen barnootaa 160 ol gubuu fi barattoonni 300 ol barannoota irra bittinnaa'uu beeksise. Hidhattoonni mootummaan abbaa shanee jedhee yaamuu fi paarlamaan Itoophiyaa shororkeessa jedhee labsuun kutaalee Oromiyaa godinaalee adda addaa keessa sochii waraanaa gochaa akka jiran himan. Himannaa mootummaa kanaan wal qabatee hoogganoota woboo irra deebii argachuu hin dandeenye. Ji'oota shaniin booda yeroo jalqabaatiif gargaarsi fayyaa naannoo Tigraay dhaqqabsiisuu isaa koreen fannoo diimaa idil addunyaa ICRC'n hima. Qorsa barbaachisu dabalatee meeshaa gargaarsa fayyaa xiyyaaronni qabatan magaalaa Maqalee dhaqqaban. Itoophiyaatti qindeessaan fayyaa ICRC jijjiirame kun boqonnaa guddaa jedha. US xiyyaarota waraanaa $2 biliyoon ol baasan Masriitti gurguruuf waajjirri dhimma alaa Ameerikaa gurgurtaa xiyyaarota geejjiba waraanaa kanaa Masrii waliin akka raawwatuuf aayyame. Kan malee Ameerikaa sirnoota raadaarii ittisa haleellaa qilleensaa fi meeshaalee loltummaa biraa $1 miliyoon 300 ol baasan gurgurtee jirti. Boodiin hojii raawwachiiftuu dhaabbata fayyaa addunyaa WHO'n lama Itoophiyaa Dr. Tedros Adhanom marsaa lammataa fi dhaabbaticha hooganuu kaadhime. Dr. Tedros bara 2017 nama Afrikaa irraa yeroo jalqabaaf dhaabbaticha hooganuuf filatamuu ta'e. TPLF deeggaruu fi oduu sobaa tamsaasuun dhiyeen kan mootummaan Itoophiyaa boodichaatti himatullee dubbiin akkanumaan hafte. Itoophiyaan bara 2020 jechi seeks yookiin saalqunnamtii jedhuun Google irratti barbaaduun akka addunyaatti sadarkaa tokkoffaa turte.
Hawaasa waa'ee saalqunnamtii ifoominaan haasa'uun akka waan qaanitti ilaalam keessatti sadarkaa kan argachuun dhimkan irratti hanqinni odeeffannoo jira gaafii jedh kaas. Gaafii kana akka ka'umsatti fudhachuun hawaasa keenya keessatti waa'ee saalqunnamtii haasa'uun maaliif barbaachisaa akka ta'e iyyaafan. Dr. Naafi Adgeetuu Yuunivarsiitii Haramaayat hakiima waliigalaa fi barsiisaa akkasumas miidiyaa hawaasa irratti dhimmoota saalqunnamtii waliin hidhata qaban barsiisuun hordoftoota 100 olii horate. Ogeessichi hawaasa keenya keessatti waa'ee saalqunnamtii haasa'u irratti hanqinni guddaan waan jiruu fi fayyaa wal hormaataa fi saalqunnamtii keenya irratti dhiibbaa uumee jedha. Saalqunnamtii saalaa wal qabatee hawaasni keenya dhimma waa'ee kanaa baasii dubbachuu irratti gaaffiin guddaan jira. Ijoollummaa marraa jalqaba bitta. Walqunnamtii saalaa maatiin ijoollee akka waan baalagee ta'etti itti himu. Ispeeshaalii naannoo qaama saalaas immoo waan baalagee isaa jedhee dubbata. Malees maqaa isaa kaasanillee yeroo itti dubbatan hin jiru. Yaadni kun sammuu keenya keessa waan jiruuf wanti kun sammuu keenya qabateera jedhee yaada. Maatiin ijoollee isaanii dhimma kanarratti hubannoo gaallee kennaniif. Ijoolleen mataan isaaniillee heerumanii hin beekan waan ta'eef gaafa gaa'ela maal akka godhanillee maal akka isaan mudatullee ijoollee isaanitti naman yeroo baay'ee. Anamma kan na mudatee deemtee gaafa erga walitti ol fuudhanii walitti heerumanii booda naannoo walqunnamtii saalaa gochuuf yommuu kaanii waan baalagina gochuuf jettee kan mana baatee baqattillee argeera dhageeras jechuudha. Maaliif jalqabumaa kaastee kanaan guddatte waan ta'eef. Siyaaniyanillee ammoo dhimmoota barnoota wal hormaataa fi saalqunnamtii hidhata qaban irratti barnoota digirii 3ffaa barachaa jirti. Siyaaneen aadan waa'ee saalqunnamtii haasawaa hawaasa keenyaa boodatti hafee akka jiru ibsiti. Akka hawaasaatti waa'ee walqunnamtii saalaa ifaan dubbachuun, ifaan mari'achuun akka safuutti ilaalama, akka waan badaatti ilaalama. Kun immoo rakkoolee guddaaf nu saaxilaniiru. Ijoolleen dubaraa yeroo laguu ilaalanu otoo informationii homaa hin qabaannetti experience godhu jechuudha. Kun immoo kan ilaalchisu marii ifa ta'e akka maatiin hin goone jechuudha. Kanaafuu manni barumsaas maatiinis ifa ta'ee barumsa sirrii isaaniif kennuu qaba jedhee yaada. Dr. Naafiyad namoonni qaamsaala isaanii yeroo dhukkubsatan yookiin dhibeen wal hormaataa yeroo isaan mudatu dubbatanii yaala argachuu irratti baay'ee rincicu waan ta'eef rakkoo keessa galuu himu. Manuma yaalaa yommuu dhufan mataasallee tokkoffaa hin dhufanii hin sodaatu maal jedheen dubbadda jedhu. Even haati mana abbaa manaatti hin dubbattu abbaa manaallee haadha manaanii dhoksaa jechuudha. Mana yaalaa immoo yommuu dhufan immoo waa tokko dubbachuudhaaf wantoo jedhu naannoo dubbatanii hawaasni keenya dhimma kanarratti dubbachuun ni salphata. Kanaafanii wanti kun hawaasa keenya biratti cabuu qabaadha wanti kun. Kan safuun ta'u yoom akka ta'e beektaa waa'ee qaama saalaa isaa yookiin immoo haadha manaa isaa wajjin baasiin dubbatan mana yaalaa dhufeen argatu taanaan sadarkaa biraa keessa galuu danda'a. Fakkeenyaaf hiika gaa'ilaa yoo ilaalte daayivoorsi yoo ilaalte akka addunyaatti sababni inni guddaan mana murtii deemteessuudhaaf walqunnamtii saalaa keessatti wal gammachiisa. Yeroo sana namni kun wantoota garaagaraa safuu hawaasaanii yeroo sana cabsuu danda'a. Kanaaf hawaasni keenya dhimma kanarratti dubbachuun baay'ee barbaachisaadha. Ifaa ifatti. Itoophiyaan jechi seeks yookiin saalqunnamtii jedhu fayyadamuun Google gochuun waggoota muraasa as biyya sadarkaa tokkoffaa hanga afuraffaa jiran keessa galtu maaliif akka ta'uu danda'u Dr. Naafiyad waan yaad ibsa. Furmaan isaa immoo ifaan dubbachuu jedha. Dargaggoon yeroo baay'ee immoo araada pornoogiraafii yookiin immoo fiilmii saalqunnamtii ilaaluun qabamanii jiru baay'ee. Inni kun gama fayyaadhaan hin gorfamu tokkoffaadhaatti. Tokkoffaa saayikooloojikaali akka isaan miidhaman godha. Wantoota riyaalistik hin taane, riil hin taane yeroo isaatti fayyadaman ni argina jechuudha. Pornoogiraafiitti kaanii saayizii qaama saalaa ilaalanii kan isaanii wajjin waliin madaalu. Kaan immoo akkasitti maaf hin gochuudha. Gamaraan immoo araadatti ta'ee gaafa shamarran bira gahan mataa isaallee kan dadhaban dhiironni baay'ee dhalaan baay'eenis jiru jechuudha. Gama fayyaan kana deeggaramu. Garuu immoo hiriyoota wajjin haasa'uudhaan fakkeenyaaf namoota wajjin waa'ee kana haasa'u dhiiris ta'ee dhalaanis ta'ee yookiin immoo dhiiriif dhalaan illee wanta kana bal'inaa wajjin haasa'uu danda'u. Inni kan biraa maatii keessatti fakkeenyaaf abbaa manaa fi haati manaa waliin haasa'uu qabu. Kanaaf sadarkaa maatiitti, sadarkaa mana barumsaatti, sadarkaa immoo abbaa manaa fi haadha manaatti gama biraatti immoo gama ogummaa fayyaati. Warroonni akka keenyaa fakkeenyaaf ammaa gama miidiyaa hawaasummaan barsiisaan jira. Gama yuutuubiinis ta'ee, gama feesbuukiin, telegiraamiinis ta'ee, pilaatfoormiin argadheen kan biraa immoo gaazexaa irratti illee barsiisaan jira dhimma kanarratti hawaasni akka dhaggeeffattoota sagantaan irraa aganuma